Ra'umarra jirra. Raa lamaan haferra jirra jechuudha. Raa lamaan hafee kan hoggaanii fi agartee inni ja'amu raan furdatu. Raan akkaataa saddeeti furdatee inni saddeetin irraa lamaan hafee torbaffaa irra kan jiru idhaa kaanati raa'u saakinatan wa qablahaa kasratun caaridah jedha. Idhaa kaanati raa'u saakina raa'iin hoggaa sukuuna qabaattee dhufte. Wa qablahaa kasratun caaridah isii dura ammoo hoggaanii fi dabarte kasraan yeroo irraa eegalamtu qofa dubbifamtu. Akkana jechuun hamzatul wasliin hoggaa dura dabare jechuudha. Kasraan caaridaa jechuun hamzatul wasliin hoggaa dura dabare jechuudha. Wa qablahaa kasratun caarida malfuudatun aw muqaddaratun jechuun tan dubbifamtu taatu yookaan ammoo tanii fi taqdiiraan taatu. Akkana jechuun tan irraa jalqabdu taatu, tan walakkaa jechaatti dhufte taatu. Hamzaan kasraan caaridaa yookaan hamzatul wasliin sun tan raa sukuunaa dura dabartee dhufte sun tan irraa jalqaban taatu yookaan immoo tan hin dubbifamne taatu, walakkaa jechaatti jirtu jechuudha. Akkaataa kana lachuuttuu haa dhuftu, wanni ilaalamu raa'ii dura kasraan caaridaa yookaan hamzatul wasliin dura dabarraan raan sukuuna taanaan inni ni furdataa jechuudha jedhe. Fakkeenyaaf, irji'uu, irji'uu, raa'iin kun ni furdata. Hoggaa jalqabnu irji kasraadhaan jalqabne sila. Wanni inni furdatee fi maali? Hamzaa kanaatu hamzatul wasliidha yookaan kasraa tanaatu caaridaa jechuudha. Caarida jechuun hogguu irraa kaafnu kana malee hogguu cufan jirtu, aslii miti jechuudha. Faallaa aslii caarida jechuudha. Irji'uun asii kun malfuudatun aw muqaddaratun jechuu sanirraa malfuudatunii tanaaf fakkeenya ta'uu dhufe. Aw muqaddaratun jechuu saniif ka bakka fu'ee fakkeenya tahee dhufe alladhi irtadaa lahum bakka jettu tana jechuudha. Fakkeenyi lammaffaa alladhi irtadaa lahum kan jedhu kun irtadaan kun hogguu irraa jalqabnu malee gubbaarraa waan dhufeef hin qara'amu jechuudha. Kanaaf muqaddaraa tahee jechuudha bakka kanatti. Kasraan caaridaa tan muqaddaraadha. Alladhi irtadaa lahum ka jenneen kanaa jechuudha. Kallattiidhaan dhaalitti wanni aane ra'iidha sila. Raa dura wanni dabre maal ja'ama sila? Dhaalii kasraa kana ja'ama akka nuti dubbachuu turretti. Haa ta'u garuu asitti hamzaan muqaddaraa waanii fi agartee hamzatul waslii muqaddaraa ta'uudhaan dura dabarteef jecha inni kun numa furdataa jechuudha. Alladhi irtadaa lahum akkana furdiftee jette. Alladhi irtadaa lahum akkasi furdiftee jette. Osoo irraa eegaltees irtadaa lahum akkaataa lachuuttu ni furdataa jechuudha. Kanaaf raa'iin torbaffaadhaa kan furdatu kan hamzatul wasliin irraa eegalamtu walakkaa jechaatti taatu dura dabartee dhufteeni hamzaa raa furdatu jennaan torbaffaa irratti. Saddeeteessoo irratti immoo idhaa kaanat irraa'u saakinatan wa qablahaa maksuur, ra'iin hoggaa sukuuna taatee dhufte wanni isii dura maal taatee hoggaa dhufte? Kasraa qabaattee dhufte. Ammaan dura kalaalaa turre maali? Maayikii cufadhu. Kan ammaan dura laalaa dhufne qubee isii dura dabartu qofa laalaa dhufne. Saddeettaffaa kana irratti immoo qubee boodara dhuftullee kunoo laaluuf deemna. Idhaa kaanat irraa'u saakinatan, ra'iin mataa isiitiif sukuna taatee dhufte, wa qablahaa maksuurun, isii dura qubeen kasraa qabdu dabartee, wa ba'dahaa harfu isticlaa'in ghayru maksuur fil kalimati nafsihaa jedhe. Isii boodaan harfiin isticlaa'aa tan kasraa hin qabne laal. Harfii isticlaa'aa taateeti ta kasraa hin qabneef boodarraan dhufte. Ammaas jecha tokko keessatti ta'uudha qaba. Irraan sii deebi'a. Raan sukuuna taatee wanni isii duraa kasraa taatee ta isii boodaan dhufe qubee isticlaa'aa tahuu. Qubeen isticlaa'aa mataa isiitii waafuu maal ta'u ammaas? Ta kasraa hin qabne tahuu. Xumura irratti jecha tokko keessa dhufu. Ulaagaa shanan tana guuttachuu qabdi jechuudha. Raayiin tun furdachuudhaaf. Sadarkaa saddeettaffaa irratti ulaagaa shan guuttachuu qabdi. Shanan ammaan tana dubbanne kana jechuudha. Tokkoffaan ulaagaa shananiitirraa maali? Raa'iin sukuna tahuudha. Lammaffaa irratti wanni isii duraa kasraa tahuudha. Sadaffaa irratti qubeen isii boodaan dhuftu harfi isticlaa'aa qussa dagxin qidii keessaa takka tahuudha. Afraffaa irratti qubuma isticlaa'aa tanaahuu tan kasraan qabne tahuudha. Shanaffaa irratti jecha tokko keessa dhufu qubeen isticlaa'aatii fi ra'iin kun jechuudha. Naxwu fakkeenyaaf ja'a. Wa irsaadan liman haraba Allah. Wa irsaada hoggaa jennumma raan sukuuna, hamzaan dura dabare kasraadha. Ulaagaa lama guutte. Sadaffaa irratti saadiin qubee isti'laa'aati. Ulaagaa sadaffaati. Qubeen isti'laa'aa saadiin tun fathaadha, kasraa miti jechuudha. Ulaagaa afuraffaa guuttee jirti. Shanaffaa irratti wa irsaadan jecha tokko keessa dhufte. Agartaniimi akkaataa kanatti furdinni isii bakka. Akkuma sani egaa fakkeenyi qirxaasiniitii fi firqatinii kun cufti isiitu ulaagaa shanan ammaan tana nuti dubbanne kana ni guutti jechuudha. Kanaaf raa'iin hoggaa akkaataa kanatti dhuftes ni furdatti. Fakkeenyaaf hoggaanii fi fil kalimati nafsi haa ja'u, jechuma tokko keessatti hoggaa ja'u waan irraa eeggachuu jiru qaba. Harful isticlaa'i ghayru maksuurin, harfi isticlaa'a hoggaa jiru waan eeggachuu jiru qaba. Tan kasraan tahin hoggaa jirus waan eeggachuu jiru qaba jechuudha. Fasbir sabran jamiilaa jedhama fakkeenyaaf. Fasbir sabran jamiilaa. Qur'aana raa'iin sukuuna, wanni isa dura dabarte kasra, isa booda dhufte qubee isticlaa'aati. Qubeen isticlaa'aa sana ammaas fathaa qabdi malee harakaa kasraan qabdu. Ulaagaa meeqa guddatte? Afur guuttatte. Ta isiin diide ulaagaa takka qofa jecha keessa dhufte. Fasbiriin jecha kophaati, sabraniin jecha kophaati. Haguma kanaafi maal taate? Raa'iin qal'atti jechuudha. Ulaagaa tana guutuu shananuu guutuudha qabdi jechuudha. Raa'iin boodaraatu furdachuudhaaf. Fasbir sabranii amma asitti hin furdattu jechuudha. Maaliif hin furdatini? Ulaagaa takkittii diide sini jechuudha. Jecha ta'uu isiitiif jechuudha. Akkuma kana ulaagaa shanan tana keessaa yoo qubeen isii boodarraan dhufte qubee isti'laa ta'uu baate. Qubee isti'laa'aa taate yoo takka kasraa qabdu taate. Jechi isii dura dhufu yoo kasraa ta'u waa hedduudha. Ulaagaan shanantu yoo kan guutamne taate raa'iin akkaataa kanaan maleetti dhufte hin furdattu jechuudha. Kanaaf akkaataan haalli raa'iin itti furdattu saddeettan kana fakkaataa jechuudha. Kan itti aanu haalaatu tarqiiqi raa, akkaataa qubeen raa'ii tun hoggaa itti dhufte qal'attu. Qal'ifamtu jechuudha. Abbaa qara'uu qallisa. Tokkoffaa irratti mataa isiitiif kasraa taatee dhufuudha raa'iin. Idhaa kanati raa'u maksuura. Tokkoffaa irratti hoggaa raa'iin mataa isiitiif kasraa taatee dhufte ni qallatti. Kariim, riix jechuu faadha jechuudha. Kanaaf wanni beekuu qabdan qubeen hariiroo kasraa wajjin qabdu maal taati? Irra guddatti hoggaanii fi agartee qubummaan silaa yeroo fudhatun hoggaanii fi silaa hariiroon isii qubee kasraatii wajjin ni taate maal taati? Ni qal'atti jechuudha. Hariiroon isii yoo fathaadhaa fi dammaa wajjin taate yoo ni furdatti jechuudha. Akkuma fakkeenyaaf laamii irratti dabarsine sani jechuudha. Raa'iinis akkuma sanii jechuudha. Kanaaf raa'iin mataa isaatiif kasraa qabaachuun maal isa godha? Ni qal'isa. Lammaffaa irratti ammoo idhaa kaanat irraa'u saakinatan wa qablahaa kasratun asliyatun wa laysa ba'dahaa harfu isti'laaji. Hoggaanii fi agartee raa'iin sukuuna taatee dhufte. Wa qablahaa isii dura kasratun asliyatun, kasraan asliidhaa yoo dhuftu taate. Tana caaridaa tan ta'in takka reefu dubbannee san irraa eeggachuu jira. Reefu qubee furdinaa keessatti dubbannee san irraa eeggachuu jira. Wanni asliyatun jiruuf. وليس بعدها حرف استعلاء أماس. Isii boodaan kan hin dhufin qubeen isticlaa'a. Tanaas maal irraa eeggachuu jira? Tanuma amma dura dabarsine tana irraa eeggachuu jira jechuudha. Hoggaa raa'iin akkana dhufte maal taati? Ni qal'atti jechuudha. Raan sukuuna, wanni isii duraa qubee kasraa qabdu kasraa asliidha. Isii booda immoo harfin isticlaa tan dhufin maal taati? Ni furdatti. Naxu fakkeenyaaf fir'aawun, raan sukuuna, faa'iin qubee aslii kasraa aslii qabdu, ayniin qubee isticlaa'aatii miti jechuudha. Kanaaf ulaagaa guuttatee jira waan ta'eef ni qallataa jechuudha. Fir'aawun tahee jechuudha. Sadarkaa sadaffaa irratti raa'iin akkamii qallataa jennaan, idhaa kaanat irraa'u wa qablahaa saakinun. Idhaa kaanat irraa hoggaanii fi idhaa sakanat irraa jechuudha akkas. Idhaa sakanat irraa, raan hoggaa sukuuna taatee, wa qablahaa saakinun ghayru musta'lin. Wa qablahaa saakinun ghayru musta'lin jechuun hoggaa isii dura ammaas saakinni dhufe kan isticlaa'aa hin ta'in. Asitti maal eeggachuu jira? Qubeen isticlaa'aa yoo dura dabartees waan biraa qabdii eeggachuu jira jechuudha. Wa qablahu san duraan ammaas maksuuruun, qubeen kasraa dabarte. Laal. Idhaa kaanat irraa'u saakinatan. Raa'iin mataa isiitiin sukuuna. Wa qablahaa saakinun ghayru musta'lin. Isii dura qubee isticlaa'aa tan tahinis sukuunaan dura dabre. Wa qablahu maksuurun. Qubee san dura ammaas maaltu dabre? Kasraat dabre, maal taha? Ni qal'ata jechuudha sadarkaa sadaffaati. Hijr, hijir, hijir jechuudha. Maaliif qal'ata? Raan sukuuna, wanni isa dura dabare jiimii qubee isticlaa'atii miti sukuuna, haa'iinis kasraadha. Kanaaf qal'ata jechuudha. Kan itti aanu qadiir, qadiir. Kunis raa'iin sukuuna, ya'ii dura dabaree sukuuna, daaliitu dura itti aanee dhufe maali? Kasraadha, ni qal'ata jechuudha. Qadiir jaagariin namaa qadiir, basiir. Gartaniimi? Kun sirrii miti jechuudha. Khabiir. Inuma akka waan ya'iin wanti dura dabare furdatuu guututti akkas godhaa jechuudha. Kuni sirrii miti jechuudha. Maal taha? Ni qal'ata. Khabiir, basiir, qadiir guututti ni qal'ata. Akkanaa kun. Afraffaa irratti, afraffaa fi kan xumuraa, raa'iin hoggaan inni qal'atu, nafsiin cufadhu maayikii. Afraffaa fi kan xumuraa hoggaanii fi raa'iin qal'atu hoggaatamii jennaan. Idaa sakanati raa. Raa'iin mataa isiitiif sukuna taate. Wasubiqat biyaa illiin. Yaa illiinii dura dabre. Maal taati? Ni qal'atti. Gaafa yaadadhaa. Gaafa raa'ii furdatu keessatti dubbannu. Raa'ii sukuunaa kan wanni isa duraa yaa'ii sukuunaa hin ta'in jenna. Kan wanni isa duraa yaa'ii hin ta'in qubee biraa sukuuna taatee dura dabarte. San dura fathaan dabartee jenneen. Yoo yaa'ii sukuunaa dura dabartee wanni isa duraa fathaa maal jaamti yaa'ii sun? Yaa'iliin jaamti. Amma bakka san jirraa jechuudha. Yaa'iiliin dura dabarraa irraa maal ta'e? Qal'ate. Yaa'iiliin jechuun maal? Akka dabarsinetti yaa'ii mataan isii sukuuna, wanni isii duraa fathaati. Yaa'ii mataan isii sukuunaa, wanni isii dura fathaa hoggaanii fi raa'ii sukuunaa duraan dabarte maal taati? Raa'ii kana ni qal'ifti jechuudha. Fakkeenyi isii khayr, dayr, sayr, ghayr itti fufiga. Kana fakkaatu guutuu guututti jechuudha. Kanaaf raa'iin qal'atuus Laa afran jechuun kana jechuudha. Alawiyyaa cufadhu. Raa'iin qal'atuus kana fakkaata. Darsii raa'iidhaa xumuruudhaaf raa'ii lamaan akkaataa lachuu furdachuudhaaf qal'isuudhaas dandeessuutu nuuf hafe. Insha Allah san darsii itti aantu keessatti waliin laalla. Kana ammoo cufti keenyaahu fakkeenya isaa raa'ii tokkoffaatu irraa jalqabdanii ilaa hanga raa'ii afran ammaan tana qaraanee kanatti fakkeenya isaa sadi sadi qabatanii dhuftan Quraana keessaa kana asirratti hin dubbatamii kan. Boru insha Allah akkasitti boru sanirra walitti deebina. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan isin hin galin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. أستاذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee kitaaba irratti deebisa. Gad deebisame. Ka olaanu irratti. Ustaad, torbaffaa fi saddeetaffaan tun naa galuun. Sii galuu didde? Akkamitti kasraan eeda, akkamitti eega kasraan duubarraan dhufe raa inni furdattii jettanii, asitti immoo ka fuuldura laaltii jettanii, ka biraa bakka biraatiin maaliif qubee fuulduraa hin laalini? Laalte haa kun warra. Eh? Yaani yoo dirqama aliifni sun duubarraan dhufte moo yoo hin dhufne illee ni laalta? Ka torbaffaa kana baantaa? Ee. Torbaffaa fi saddeetaffaan illee, no, torbaffaa fi saddeetaffaa naaf hin galu. Ka torbaffaadhaa hamzatul wasliidhaatutu kana dalagee jenne. Hamzaa wasliidhaa yookaan kasraan caaridaa raa'ii sukunaa dura dabarraan ni furdifti. طيب, yoo isiin kasra qara'amte hoo, amma fakkeenya irji'uu ka jedhu suni ni furdisa? Furdisaa inneetuma hin dabarree furdifneetuma. Eessa jirta Tiggus? Numa jira, numa argu jira, garuu akkanaa galuu dide. Kasra qara'amte hamzatu wasliin. Kasruma qaraamtee laal hoggaanii fi kanii fi sukuuna kanii fi qallatu keessa qaraanu. Ka qallatu kam jennee yoonii fi kasraan dura dabartu kasraa aslii taate qallistii jenneen. Asiimi lammaffaa irra yoo ilaalte raan sukuuna tahee wanni isii duraa kasraa aslii yoo taate jenneen. Kasraa aslii yoo hin taane hoo ni furdifti jechuudha. Sababni furdattuuf amma waan aliifni tuni aslii qubee aslii hin ta'iniifi. Waan kasraan hin ta'iniif alifii miti. Tole. Hayya Kasraatu ammallee aslii miti alifii miti. Haya. Sukuunni takka yookiin immoo raa'immaan tuni fathaa yookiin kasraa qabaattee yoo dhuma aayaa irratti dhufte sukuuna irra dhaabattii miti, yeroo sani wanti isii dura darbe yoo fathaa ta'e ni furdattee dhaabbatti. Isiin suni raan tuni kasraa aaridaa jedhamti moo maal jedhamti? Maal jette wanni jeteetti naaf hin galle. Amma fakkeenyaaf yoo raayin tuni dhuma aayaa irratti dhaabatte jechuudha. Hayyee. Harakaa qabaattee. Isii duraan immoo wantummaan fedhe haa jiraatu, yaani anamma isiirra gaafachuu jira. Yoo aayaa biraatitti kan hin dabarsin ta'e harakaarra jiru san hin dubbisu, sukuunarra dhaabaa miti, saakinarra dhaaba. Sukuuna san ilaalama. Hoggus sukuunuma san ilaalama. Isiin tuni sukuuna yeroo yeroo dhuftee baddu jedhama moo sukuuna asli jedhamee yaama? Sukuunuma jettee yaadda hoggusan. Aarida jechuu hin danda'u, namatu akkas naan jedhe. Caaridaas ni taati isin sukuuna caarida, garuu ammoo raa biratti sukuuna caaridaa fi kan ilaaltu waan ra'ii furdisu biratti malee, waan ra'ii furdisuu fi qallisu biratti sukuunni caaridaatii fi asli ilaalama malee ra'ii mataa isaatiin. Hayyee, jazaakallahu khairan. Rabbi isinirraa jaalatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafiin isiidha yeroo darbe guyyaa dheengaddaa yoom akkas wal mormanii turanii wantiidha. Harfi kamiyyuu haa ta'u isiin raa'ii qofa osoo hin taane sukuuna waggaa dhufee dhuma ayata irratti dhaabatu. Aaridaa jedhani. Aaridaa jedhani sukuun dhumarra ayata dhumaa irratti dhaabatu suni. Sun akkasuma. Gari kana karaa isii amma isii dhibe kana amma raa'ii qofa osoo hin taane walumaa galatti sukuunumaan dhufee waggaa harfiin sun dhaabbateera. Akkasuma sun sukuunni aariduma. Yeroo tanaaf aaridu ta'e malee asliin bakka sanii Ikhwaani namni biraa danuu isin dhibe jiraate gaafadhaa. Sinoni qabdani. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Mee ol baasaa kitaaba kana. Moo asuma dhaabate kaarraa hin arginelleedha, garuu hin dhaqqabanne mara. Haya, guyyaa dhaqqabattee waan si dhibe ilaaltee gaafatta. Toleeyya. Sinoni qabdani gaafa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaz, gaafin torbaffaan ka walakkaa sun naan galle. Ka irji'i osoo hin ta'in ka walakkaa itti aanu. Muqaddaran jenneen sun. Taqdiiraan jechuun osoo qara'ame jechuun taqdiira jechuun. Ka silaa qara'amuu qabu. Ka silaa qara'amuu qabu kan qara'amni bira kuta. Yoo irraa eegaltanii qara'amaa jechuun muqaddar jechuun amma. Yoo isarraa eegaltanii qara'ama. Yoo isarraa hin eegalle immoo hin qara'amu waan ta'eef jecha taqdiira jaameen. Yaani yoo isarraan eegalin yaani ni qal'atti jechuu iddoo sanitti. Akka lachuuttuu numa qal'atti, numa furdatti. Isarraa eegaltuus, isarraa eegaluu baattuus, qara'uu baattuus, qaraatuus jechuu isa. Raan achii sun nima furdatti jechuu. Numa furdatti. Tayyib, jazaakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Ustaaza, bakka amma lammaffaa irratti ta bakka ra'een irra qaqamtetan irratti furdafamtetan laa khayri maal jettan leeni haffalleen irratti kitaabni irra jiru na fakkaate, garuu na garallee. Mee isii akkamii yaa'iin sun liin jechuun maal jechaadha? Hurufalliin sila maal jecha, harfi asli moo isin nama tuni asli maal misilaa jetti moo akkam harfalleen? Gaafiin keenan galu. لا خير في ضيدا ما قلت لا خير ما قلت قرآن مي رد بس بك اني نرجع. Ayyaa khayrii fi dayrii. Rab. Achitti yaattiin sun yaa yoo qabni isaa gartanii yaa hin taate, yaa'iin sun yaalliin hin taate, ra'a achitti furdifamuu jechaa jettan. Yaattiin asli maa misila moo gaafa qaddaramtee fakki qaddaran argama, harfi tokko argamu. Asitti amma aslii fi caarida haasawuu jecha. Wanni yaa'ii raa'ii sukuunaa qal'isaa maalii keessa jirra asitti bakka kanatti? San keessa yaa'iin hoggaa dura dabarte raa'ii sukuunaa dura ni qal'iftiidha. Ayyee. Ani dabxi daabixu maaf isin gaafadhe, asli maaf isin gaafadhe, egaa hundi maafu akka ammaa achi isin hin gaafanne. Aslii fi caaridaa miti, amma isiin tun aslu. Eeywa. Isiin caaridan jaamti tun amma asitti. Garuu haa ta'u, wanni irraa ilaaluu jirru gaafa agartee raa'ii furdatuu keessatti bira dabarre malee hamzaa waslii tokkicha. Asanii achi asitti amma yaa'ii wantaan ilaallu jechuudha jechuudha, yaa'ii liin, yaa'ii harfii liin. Okay. Harfiin isii qofa irratti dubbatan moo sadiinuu lachuu sadiinuu ittuma finna, aliif fi waawillee ittuma finna moo isuma qofaa jennee? Harfiin liin lakki sadii miti, lamuma, waawumaa fi yaa'ii silaayii waaw bakka kanatti hin dalagu. Akkasii Wanti jechuudha. liin ije yaa'ii liin qofa. Akkasii. Eeywa. Ayyee. Jazaakumullah khair. Tola ayyee. Alif. Alif. Isii hojii manaa fidaa jettanii khayrii fi laa dayrii sanii. Ustaaz. Guutuu guutuutti. Allah. Ayyee. Ayyee, maaltu Allah si jechisiise? Quraanni guutuun barra.